Anaaf kenne ilma namaa ergaanii fitaane, ni'maa caaltuu islaamummaa harkanne. Gariin kafree, gariin hisamane. Kan kafre immoo dhiisinuu amanne, kan amanees maaf itti hin hojjanne? Islaamummaa ni'maa caalaa harkanne, caalmaya siif irra daganne. Haa hojjannu hundaan tokko taane, roga hundaan irra akkaatti eeggannu, ibaadaa isaa akka jabeessinu, haqa haadhaaf abbaa akka beenu, aalii hollaa wajjii kam jiraannu, fira keenya akka maxxanfannu, rakkataa fi akka rakkoo baafnu, rakkataa fi akka rakkoo baafnu. Tana kunoo islaamummaan baannu, garii goonee taan irraa lakkifnu, waan dandeenyuun hundaa simannu. Garii goonee taan irraa lakkifnu, waan dandeenyuun. Dhiirti islaamaa warri durii kute qabsoo tanaaf haganni rakkate, jireenya isaa isii tanaaf laate, dhiiga isaanii saniin arraafte. Naamusni diinarra isa kute, tarbiyaan diina isa nurraa hafte. Lafaati san maaliif lafa baate? Borsheen hoytaa yorra biraa rafte, borsheen hoytaa yorra biraa rafte.